Yesuus gooftaadha. Haleluuyaa. Nagaan siniif haa ta'u. Nagaan siniif haa ta'u. Mee warri gammaddan gooftaa kana kan jaallattan kan isaan eegamtan utuutti illee yeenitti hin qaana'in warri nagaan Waaqayyoo sinii ta'e ammayyuu dabalaati Waaqayyoof galata fidaa. Yesuus gooftaadha. Haleluuyaa. Mallee dabalee nagaa kun sinii dhiyeessaa. Akkam jirtu? Akkam jirtu? Nagaan isiniif haa ta'u. Nagaan ulaatee baay'ee Waaqayyoon guddaa goonee galateeffannaa. Yeroo hundumaa seexanni waan baay'ee yaala. Adeemsa inni biyya lafaa irratti qabu diiguudha, balleessuudha, cabsuudha, ajjeesuudha. Seexanni jechuudha. Faallaasaa Waaqayyo immoo hin ijaaraa, hin dhaabaa, hin fayyisaa. Ameen ameen. Haleluuyaa. Hojii seexanaa diiga. Yesuus gooftaan. Ameen ameen. Yesuus gooftaan. Haleluuyaa. Merka keessa ol kaasaati Yesuus jedha. Kadhanna Waaqayyooni Waaqayyo waa tokko hin cabsa. Ameen ameen. Duumessa gurraacha wayin argaa. Duumessi kun hin rooban irratti. Ameen jettu. Duumessi nurra jiru duumessa rarrayaa fuutuun ta'ini duumessaa'ee bokkaaf keessaa qabu kan roobudha. Namni amani ameena jiru. Haleluuyaa. Akka duumessi kun surratti roobneef garuu duumessa kanaaf nu gidduu waan galuu barbaadu jira. Harki Waaqayyoo dha'ee nu gidduudhaa hin baasaa. Naaf naqaa jedhaa. ክርስቲያን ማለት የነቃ ማለት ነው። ሃሌሉያ nama naqae nama dammaqe jechuudha Kiristaana jechuun nama waan keessa jiruuf iddoo jiru beeku waaqa waaqeffatuu fi waaqa amane kan beeku jechuudha Kiristaana jechuun banaadha sammuunsaa karaa diinni isaatti dhufeeka. Haleluuyaa. Yesuus gooftaadha. Amma daraka keessa mirgaa kaasaati Yesuus jedha yaati dabalammayyuu Yesuus jedha. Haleluuyaa. Gaafa kanan si qabe maqaa kanan hin gadhiisa. Gadhiisa. Yoo waaqa jiraataatiif haa ta'u. Isin eebbisuun barbaada. Waaqayyo isin haa eebbisu. Ammas isin eebbisuun barbaada. Waaqayyo isin haa eebbisu. Ammas isin eebbisuun barbaada. Waaqayyo isin haa eebbisu. Nu gargaare baay'ee Waaqayyoon galateeffannaa. Biyyi lafaa qabsoo keessa jira. Gooftaanis qabsoo keessa jira. ያ ሁሌ እግዚአብሔር አሸናፊ ነው። ተሸናፊ አይደለም። ሃሌሉያ። እናፍ ገመዳ በረሶዳፍ ረክኔ ፊ ቆሩምሲ ሰሙነማ ያቤ ዲሺ ጉረነማ ከና ሐማሬ ቀበቴ ዋይዱን ጉረነማ ራሳ ደሙ ከነ ኬሰቲ ወሪ ከዋቀዮ ወረ ኬሰ ደሙ ዋይ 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 ነምኒ ኢላ ዋቀዮ ሰዓቲ ከነ እርጋሲ ቀባ Agayti ameen jedhe. Gurra keerraa rakkina cooku Waaqayyo sirraa gashee waa jireenya kee keessa kaa'a. Naafi Waaqayyo nu wajjiniin jira. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Sagalee Waaqayyo dubbiseen gabaabatti sagalee Waaqayyo isin hirees sana booda Waaqayyoon kadhanna. Waaqayyoon kadhanna. Haleluuyaa. Hawaariyaa fa'a Waaqayyo sana eebbisu. Bara kana keessa waldaan kiristaanaa waa'ee biyyaatiif boossu hin badhaafamte jedhee yaada akka kootti. Hin badhaafamti badhaasa qabdi Waaqayyo biraa jedhee yaada. Waldaan kiristaanaa imimmaan buuftee bakka Waaqayyoo buutee biyya lafaarra jirtu dhaloota dhumaa jiraniif gara Waaqayyootti waldaan iyyatu Waaqayyo biraati badhaasi qophaa'aafii jedhee yaada. Waldaa kiristaanaa jechuun bakka bu'ee Waaqayyooti. Biyya lafaarraa nagaa bade nagaa deebisuudhaaf Yesuus fooniin yommuu biyya lafaarra ture bartoota isaa gidduutti nagaa roobsaa ture. Innumti iyyuu waaqa nagaadha mataansa. Kanaaf waldaan kiristaanaa biyya lafaarra jirtu kun dhugaadhaan waa'ee biyya gara gooftaatti kan iyyitu waa'ee dhaloota dhumaa jiraniif waa'ee abidda biyya lafaa qabatee dhaamuu didee lubbuu hedduu gubaa jiru kanaaf
gara waaqayyootti waldaan iyyitu waaqayyo biraa gonfoon qophaa'eeraaf. Haleluuyaa. Ameen. Haleluuyaa. Kanaaf yeroo waldaa keessa teenyus yeroo mana teenyus waa'een biyya keenya nutti dhaga'ame waaqayyoon kadhachuu qabna. Waan sammuu namaan ol ta'e waaqayyo gaarraan ta'u. Dhageessetta? Wanti sammuu keenya gaarraa ta'e waaqayyo gaarraa miti. Waaqayyo gajjallaadha. Amanaati. Ameen jedhaa. Kanaaf waaqayyo furmaataaf si kaa'e. Ameen. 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 Oduu dhageessee, rakkina dhageessee, qorumsa dhageessee, yaaddoo dhageessee, dhiphina dhageessee, waraana dhageessee, baduu adda addaa dhageessee, diigamsa dhageessee, buqqa'uu dhageessee, raafamtatu hin ta'in waan diigame waaqayyo siin ijaara. Kaani dhaabannu fuula waaqayyo ittiin kadhanna. Sii deebi'a waan jedhu sagalee waaqayyo dubbadhaa. Sii deebi'a. Qabadhaa mata duree kana akkuma dhaabattee jirteetti. Sii deebi'a. ሁለተኛ ሳሙኤል ምዕራፍ 9 ቁጥር 1 ሳሙኤል ሰለማፋ በቆና ሰገል ለኮብሰ ቶኮ ጋፍ ቶኮ ዳዊት ማቲ ሳኦል ኬሳ ነምኒ አፌ ጅራሬ ነምኒ አፌ ዮ ጅራቴ አኒ ዮናታኒፍ ጀዴ ጋሩማስ ኢሰቲ አገርሲሱነን በርባድ ጀዴ ኢንጋባቴ ማቲ ሳኦል ኬሳ ሆጀታን ዚባ ጀደሙ ቶኮ ቱሬ namoonnis akka inni gara daawit aquuf isa hin waaman. Mootichi immoo ati ziibaadha jedhee isa hin gaafate. Innis eeyyee ani ziibaadha garbicha keeti jedhe. Deebiseef mootichi gaarummaa waaqayyo akkan itti agarsiisuuf maatii Saa'ol keessaa namni hafe tokko illee hin jiru jedhe. Hin gaafate. Ziibaan immoo mootichaaf deebisee ilmi Yoonaataan tokko jira. Inni immoo miilli isaa lachuu naafaa jedhe. Mootichi itti dabalees inni amma eessa jira jedhee hin gaafate. Ziibaan immoo inni mandara Loodibaar mana Makir Ami'eel jira jedhee deebiseef. Daawit mootichi yommus Loodibaaritti nama ergee mana Makir Ami'eeli isa hin fichisiise. Mefiibooshetii ilma Yoonaataan Saa'ol gara Daawit dhufe ulfina isaatiif hamma lafa ga'utti in qomma'eef. Daawit Mefiibooshet jedheen ani garbichi kee kunoo asan jira jedheen. Daawit immoo hin sodaatin ani abbaa kee Yoonaataaniif jedhee gaarummaa sitti nan argisiisa. Lafa Saa'ol akaakayyuu keetii hundumaa siif nan deebisa. Yeroo hundumaas maaddii koo irraa en nyaatta. Ameen. Ameen. Haleluuyaa. Harka keessa mirgaa ol kaasaatii nuu deebi'adha iyyaati. Inni booji'ameedha. Inni qabameedha. Inni hidhameedha. Inni nu harkaa badeedha. Nuu deebi'adha iyyaati. Eenyuuf deebi'a ganama kana? Eenyuuf deebi'a ganama kana? Eenyuuf hiikama ganama kana? Harki waaqayyoo qabeenya kee badee hin deebisa. Loora bagaada nama jana makiya. Kadhanna waaqayyoon. Sii deebi'a. Gurri dhaga'u yoo jiraate sii deebi'a. Fayyaan keen deebi'a. Nagaan keen deebi'a. Eebbi keen deebi'a. Ulfinni keen deebi'a. Jireenyi keen deebi'a. Mul'anni keen deebi'a. Abdiin keen deebi'a. Waan si jalaa qabame hin gadhiifama. ጸልዩ ሎቫጋቲ ጃን ዳላባጋቲ አማጋንዶ ጸልዩ ይለቀቅልን። የተያዘው በረከታችን፣ የተያዘው ሀብታችን፣ የተያዘው ጤንነታችን ሎራባጋቲ አማጋንዶ ሀቀዲፈሞዳ ከረዳ ይሰልፈቀ ቀባቴ ሰየበከ ቀባቴ ሰነጋከ ቀባቴ ሰበቆናከ ቀባቴ ሰጆቱ ሲጎዴ isa siyoomse isa qabeenya keenyaate isa eebba keenyaate nagaa keenyaate saba qonnaa keenyaate jireenya kee kana hiyyesse waaqayyo ganama kana herrokota እግዚአብሔር በዚህ ማለዳ ይመቷል። ያጋንንት ይመታል ዛሬ። ያጋንንት ይመታል ዛሬ። ያደጋሚ ይመታል ዛሬ። ያዲንጎላ ይመታል ዛሬ። ሂደጋማ ኩራ በጋዳና ማጃና ማኪያ Hila bagatina majina magando. Hola bagatana majana makia magando. Irana naga namota baye qabenyi kadifama. Namota baye fayyasani kadifama. Namota baye wanjala hirabe kadifama. Waqayyo wanqabame kadiji shaira.
ጸልዩ ጸልዩ አንደበታችሁ ክፈት አድርጉና ጸልዩ ጸልዩ ሙለታ ከቀባመ ጅራ ፈያ ከቀባመ ጅራ ኤፓ ከቀባመ ጅራ ኤፓ ወልዳ ክርስቲያና ቀባመ ጅራ ነጋማ ቶታ ቀባመ ጅራ ዋቀዮ ሳዲ ከና እንጋደ የሰሳ yes yes gadisiji farfata farfatu lallaba gadisiji mulata ke gadisiji jirenya ke gadisiji waaqayyo saati kana jirenya ke rawa irokota waaqayyo mana ke rawa irokota waaqayyo ebba ke rawa irokota waaqayyo naga ke rawa irokota hidinasia merka wal qabaddaati wal kadda harka wal qabadda wal kadda saati kana maqaa Yesuus Kiristoosin hi ya mama mando tokkummaa seexana diigna tokkummaa fura hamaa diigna isa lafarraa jeequmsa qaasaayro sa ebba keenya nagaa keenya nyaatee jiru sa qaba jireenya keenya qabatee jiru kana waaqayyo saati kana hirrokota waaqayyo saati kana hirrokota awa ba ያመነ ሰው ዛሬ ይፈታል ያመነ ሰው ዛሬ ይፈታል ያመነ ሰው ዛሬ ጥሎ ይሄዳል ዛሬ ሰብሮ ይወጣል ዛሬ መፈታት ይሆንለታል ኢየሱስ ጎፍታል ኢየሱስ ጎፍታል ነናቦማ መቃ ጎፍታ ኢየሱስ ይሳቲ ከነ ቅልኔ ሰራ ከናሚያተው መቃ ኢየሱስ ይቅልኔ ሰራ ከናሚያተው መቃ ኢየሱስ ይለበጋራ ከናሚያተው ሀማንቶ ተገራራ ከናሚያተው ሰበራ ገራራ ከናሚያተው ፉራ ቡዳና ኤራ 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 ፉራ ድግምቴና ኤራ ፉራ ዲንቆላና ኤራ Abasana era kisi ke kanabare drenya ke kanabare ebba ke kanyate naga ke kanyate afura ke kanyate mulata ke kanyate lafona te kasubase drenya ke kanabare maka gofta Yesus inaera karakerana era parakerana era afura kerana era mulata kerana era rasar ke samirkana amera awaza namerada rasa namerada ka rasa namerada ka ebakera matera mulata kera matera frena kera matera afura kera matera namera jari yes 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 luz sapora pia bosia hallelujah amen hallelujah Amenya kerana era wakefana kerana era frenya kerana era ulfadu galanni sifato harka walitti buusaa ililleef gooftaa fida Nora waaqayyo sina eebbisu amen amen hallelujah amen ትንም ንገመድ ደስ ያለ ሰው ይብጨባና እልልታ ለጌታ ሃሌሉያ ሲዴቢአ ሃሌሉያ ኤው ከነገ ሲዴቢአ በገገመድ ሲዴቢአ እንጀ ዋ ሎፋካቲያ ሳሙኤል ስለማፋቦ ቆና ሰገላ ኮብሰ tokko kanarratti taateewwan namoota lama gidduutti ergina namooti lamaan kun Daawitii fi Mefiibooshet gidduutti waan ta'e tokko argina haleluuyaa haleluuyaa
wanti ta'e kunis Daawit boleessa Saa'olii wajjiniin wal jaallatu. Saa'ol Daawitin balleessuuf ajjeesuudhaaf yeroo hundumaa eeboo kan qopheessu, waraana kan qopheessu, nan balleessu gallahaallo hin Daawitin aaxafaallo ይላል ፎክራል። ሳኦል baay'ee fokkora. Daawitin balleessuudha yaadisa karoon isaa yeroo hundumaa. Kaayyoon isaa Daawit irratti nan balleessaa. ሙጫን ሳኦል ዮናታን ሞ ዳዊትን ባየ ጃለተ በጣም ጓደኛሞች ናቸው። ባየ ወልጃለቱ አባንሳ ዳዊትን አጀሱ በርባዳ ሙጫን ሳሞ ዮናታን ሞ ዳዊትን ጃለተ አባሳቲፍ አባበሌጌ ሰናን ወራና አባሳ ጀላባሳ ዋን ወልጃለተኒፍ ጋፋ ሳኦል ዳዊትን መለሳና ነጀሳ ግርግዳታ ማጣንሳ እንቴላ ኮደለቴ በርጩ መርገቹን ቀቡ ቴላ ኮደለቴ ኢዶርገቹን ቀቡ ቴላ ኮደለቴ አቀስተውን ቀቡ ጀዴ ጋፈን ያዱ ማሊፍ ከነ ቆጴሲቴ ማይን ኛቺሴ ማይን ዲዋን አከሲ ኩኒ ማይን ሰርጊን ኩኒ ማይን ዱጋቲን ኩንዱቱ ማፍ ቆጳይ ጋበዱ ዳዊትን መለሱ በርባዳይዳ ሙጫሳ ዮናታን ኢትማ ሙጫሳት ዮናታን ጋፋ ካን ደጋው ዳዊትን ባየ ዋን ጃለቱፊ እኒ ጋፋ ሳኦል ወረ ዋምቻ ዋመን ነሞ ረደምሲሴ ጋፋ ዋምቻ ዋምሲሱ ኡቱ መናም ባይን ፊገ ደቀ ዳዊትን አባን ቆስ ያጀሱ በርባዳ ዳፊ መና ሚሊቂ ባዲ ኤኬዳን ኤላስ ያጀሱ በርባዳ ዳፊ መና ሚሊቂ ባዲ ቲ ኤኪ ሶኪን ዳዊትን ረሞ ሙለተ ዋቀዮ ጅራ ዳዊትን ረሞ ሰገሌ ዋቀዮ ጅራ ዳዊትን ረሞ ካኮ ጅራ ዳዊትን ረሞ የካዮ ዋቀዮቱ ወጅን ጅራ ካዮ ዋቀዮቱ ቲኖ ጀተማ ዋቀዮ ካዮ ስራ ቀቡ ገልማ ሲካ ሃሌሉያ ዋቀዮ ኢላ ሳቲ ከነሞተ ባየ ኤቦ ጀላባሳ ወይ አሜን ጀል ካሲቲ ሃሌሉያ ደርበና ዲና ቀብራ ገገፈሙ ዋቀዮ ጀላሴ መለክሳ መከጀና ሰልባት እንዲወዳ salphaatti duufi waamamneedha kakunna irra jiraayedha kaayyoon qabaayedha haleluya kanaaf daawiti kaayyoo qaba kaayyoo waaqayyootu irra jira waamicha qaba dibata qaba ayyaana waaqayyootu filateera waaqayyoo kaayyoo daawiti irratti qabu galmaan ga'uudhaaf jecha mucaa saa'oliin guwaaddanyaa isaa taasise isa balleessuu barbaadu keessaa waaqayyoo fira baaseef waaqayyo gaafa siiqa odina keessaatti nama siikaasa ameen jalal kaasiti harkasi balleessuuf ka'e waaqayyo gaarummaatti siikeedara nam tokko ergaan dhufeera haleluuyaa nama amane tokko ergaan dhufeera waan jireenya irratti qophaa jiru sana waaqayyo diigaera salphaatti hin duutoti egaa sii deebi'a Wai si debia Dawiti kaayyo waaqayyo irra waan jiruuf kaayyo waaqayyo waan qabuuf dibata waaqayyo waan qabuuf waamicha waan qabuuf darbee fi isaan lolanne isa isaaf lolu waaqayyo wajjin jira isa isaaf dhaabatu isaaf dubbatu waaqayyo wajjin jira waraana keessa darbee lola keessa darbee du'a keessa darbee yaaddoo keessa darbee ari'atama keessa darbee bodee saa'oliin oolee kiyyoo saa'oliin oolee boolla qotamu oolee karaa baay'ee keessa balleessuu barbaadu hundumaa keessaa beetu Daawit gaaf tokko gara barcumaa dhufe hennu beekesso gara waamchisaatti dhufe gara waamchisaatti gaafa dhufu utuu wambariin qabate yookiin immoo gara teessoon naqinna mangaarummaatti agarsiisuun qabaa jedhe maanni mbonna ergi warri hamaa dalagaa turaniif warri hojii jallinaa hojjetaa turan maatiin saa'olis dhumanii saa'olis dhumee mucaa yoonaatanis du'ee yoonaatanis ergi du'ee horteen akaakayyoo abaabilees ergi dhumanii booddee kan yoonaataan mucaa meefii booshet kan jedhamutu hafe
Barola keessa guddiftuun utuu baattee deemtuu isa immoo utuu lola baqachiisaa jirtuuti baattee kufteedha. Baattee gaafa kuftu paralaayizii ta'e yookiin caccabaa ta'e. Caccabee taa'e. Ila ergaa guddaa tokko siif fideera Waaqayyo. Rakkinni cabsee qorumsi cabsee kan si kaa'e. Harka dhabuun cabsee kan si kaa'e. Fira dhabuun cabsee kan si kaa'e. Harki lamaa si kaa'u tokko dhufeera gara kee. Way. Dhufeera gara kee. Maaloo meenji dhufeera gara kee. Maaloo meenji dhufeera gara kee. Harki bira gara raati lamaa si kaasuu kan dhufeera. Inni fira dhabee lammii dhabee qomoo isaa keessa sanyii isaa keessa hortee isaa keessa biyya isaa keessa waan beeku keessa iddoo beeku keessa sanyii isaa keessa beetu mana Loodibaar biyya Loodibaar mana Makir Ami'eel jedhamu jalatti mana soos tokko jalatti gaatamee jira. Daawit akka jedhe naman gaarummaatti agarsiisuun barbaadaa jedheen. Eewunnennaan nam tokko maatii isaa ol keessa naman gaarummaatti agarsiisuun barbaada. Maaliif ennaani Daawit isaa Saa'ol eeboo irratti rabataa ture mucaan Saa'ol Yoonaatan immoo eeboo jalaa miliqsaa ture. Isa yaadannoo qaba gurra keessa sammuu isaa keessa eenyutu Daawit. Salphaatti asin dhufne waan ta'eef salphaatti iddoo kan arganne waan ta'eef inni darbe kun salphaa miti waan ta'eef amma gaarummaa agarsiisuu barbaada. Isa kam nama gaarummaa agarsiisuun qabaadha. Sana yaadata sakaleessaa sana yaadata. Namoonni baay'een gaafa guddatan sakaleessaa yaadatan akka nama waaqarraa gadi bu'ee ta'u. Malaaka fayyaa ta'u. Malaaka fayyaaf goona. Malaaka fayyaa miti yookiin immoo ergamaa waaqarraa gadi bu'ee miti. Maalli foon itti jirra biyya lafaarraa dhalannee foon keessa jirra. Foon keessa jirra. Hafuurri Waaqayyo immoo foon irra maal nu godheera? Foon irra maal nu godheera? Nu dhalcheera. Yaadannoo qaba Daawit. Waan kaleessa darbe sana hin daganne. Waan kaleessa oole sana hin daganne. Eeboo kaleessa jalaa ba'e sana hin daganne ni yaadata. Yaadateetu ennaan utuun hojiin jalqabiin naman gaarummaatti agarsiisuun barbaada. Maatii Saa'ol keessaa nama hafe naaf hidhaannaan maatii Saa'ol keessaa namni hafe tokko iyyuu hin jiru. Lafti isaa qabeenyi isaa horiin isaa biyyi isaa booji'ameera. Waan inni qabuun dhuftu qabatameera. Isaan zarii isaanii hortee isaanii dhumaaniiru lafarraa ennaan lakkii namni gaarummaa agarsiisuu barbaadu as keessa jira. Inni naaf dhufuu qabaadha. Waaqayyo abdii kutannaa keessaa si baasee daandii adeemsa jalqabsiisa. Mul'ata haaraa jalqabsiisa. Karaa haaraa jalqabsiisa. Jireenya haaraa jalqabsiisa. Hojii haaraa jalqabsiisa. Sirratti Waaqayyo warshaa haaraa bana. Indeebi'a. የተወረሰው ምርኮ ይመለሳል። የተወረሰ የተያዘ ምርኮ ይመለሳል። ሃሌሉያ። ፈያን ከቀመመ ገነመ ከነ እንዴቢያ ሳቲ ከነ Waaqayyo ሲዴቢሳ ሃሌሉያ። Siibaan hojjetaan isaa ergi qabatee booddee kana booda gadhiifamuu hin danda'u qabameera jedhee kan sammuu isaa amansiise. Hirritaa nyaachaa kan jiru kan koo godhadheera. Seexanni nama tokko aarii ittiin jedheetu xalayaa aarii ittiin ga'a. As keessa irta Waaqayyo sa'aatii kanaa kaasee xalayaa diina keenya jira. Hankeeti ameen jedhi. Haleluuyaa. Hiiko hankeeti ameen jedhi. Xalayaa diinni kee xalayaa aarii sitti ergaa jiru. Sammuun kee weerara guddaa keessa galu gidduu irta. Waaqayyo sa'aatii kanaa kaasee harkaan jiraayidha. Ameen jedhu lakaasiiti. Waaqayyo sa'aatii kanaa kaasee xalayaa diina keenya jiraayidha. Meefiboshet na yaadatama jedhee yaada. Nan barbaadama jedhee yaada. Abdii kutataa keessa jira waan ta'eef. Homaa bu'aan qabu jedhee iddoon abdii kutatetti Waaqayyo Waaqarra galmii haaraa baneef. Alessi katia magando. Nama tokkoof galmeen haaraa banameera. Nama aman tokkoof galmeen haaraa banameera. Balballi eebbaasii banameera. Karaan eebbaasii banameera. Barri eebbaasii dhufeera. Barri namaa ka'uusii dhufeera. Barri nama ta'uusii dhufeera. Barri gara bitee nyaachuusii dhufeera. Harka kee ol kaasii naa dhufeera rika. Taasoo katia magando. Caccabee biyya isaa keessaa ba'ee utuu jiru
xalaan waaqayyo gara saraq eefi boochetee si barbaada maan goofticha si barbaada har'a mana mootiitti maal taateeta barbaadamteetta anaammoo mootiin otootiin dhufiin hojiin hin jalqabamoo dheera kanaaf si barbaacha dhufne garaansaa irraafame isan keessa jirurrayyuu immoo nabaddu baasuun ajjeesuu dhufan ilaata jedhee shakkiin keessa isaa guute sodaa baay'ee laphee isaa raaseera abdii kutannaa baay'ee sammuutti galeera yaaddoo guddaan sammuu isaatti galee ennaan mana mootiitti barbaadamta mootii si barbaade waaqayyo gooftaan bara yaadannoo sii fideera barana yaaddaan deemtu boquu kee ol qabattee deemta barana sodaataan deemtu jireenyi kee kun gammachuudhaan adeema barana bo'aan adeemtu kolfaa deemta barana yaaddaan deemtu jireenyi kee ol jiree adeema paaraadiyaa magandoo waree hamaa tokko dhaga'ee dheengadda silkii dawwalaniitu seexanni hojii ishee hojjetaa jira lafarratti waaqayyo isaa ifatu dhaabbata qaba naa dawwalan silkii namaa ammoo eessa akkasaan argatan hin beeku dhuguma luusifer isuma jedhamu naa dawwale luusifer jennaan galmicha guddaa mana mootummaa luusiferidha maanni reessin jennaan hojii hojjechuu barbaaddan maan hojiin isaa amma waan nu isin jennu yoo goote birrii 100,000 buukii keerra sii gadhiifama qarshiin baaftu ajaji duwwaa raawwatta alti waan si kaffalchiif nu qabnu nu sii kaffala ajaji keessa maan tokko re'ee gurraattii lafa namni hin agarretti dhaqxee qalta lammaffaaw irra olii gadi tarkaanfatta sadaffaaw ergii ofii kee kana goote booda nama miseensa gootaa unimmoo guyyaa lama gidduutti birrii 100,000 sii gadhiifnaan biyyeessuus simin jedheen bashanii anaan kuma bashanii bitti dhuguma jiru namoonni baay'een akkatti sooromaniif unumti sirriitti kan beenu sirrimatti nama beenu qabatamaa qaba birriin gadhiifamaaf buukisaa irratti maannaan dhaabbata luusiferiin ta'anii tajaajilaa jiru dhaabbata qabu sirriitti silkii qabu sirriitti silkii namootaa qabu hin dawwalu har'aa silkiin taane gurra keerraa cufeera ammas xalaawee tokkotu barreeffamaa jira nama tokko irratti xalaa badisaa tokkotu barreeffamaa harka kee ol kaase omna dhiiga yesuusiin tarsaaseera harka ol kaase omna dhiiga yesuusiin tarsaaseera በጌታ በኢየሱስ ስም ቀደድኩት ተነስቴ ቁሜን ጸልይ ላራቲካ ቬናሴ ዶናሲያ ማጋንዶ